bakka jirtanitti nageenyi Rabbii isinirratti haa jiraatu isinin jedha. Mata duree dhaamsa dargaggeessaaf ta'u tokko qabadhee bakka kanatti argame. Dargaggeessi islaamummaa keessatti gatii guddaa qaba. Islaamummaa keessatti utubaadha. Dargaggeessi abdiidha. Dargaggeessi mul'ata boruuti. Yeroo kamuu islaamummaan waa mara osoo gatiitti gootu dargaggummaan tun umrii barbaachistuu fi umrii yaachistuudha. Gabaabsee wanni dargaggeessa gadaardha waliin jiraannu kana keessa jiru dhaamu ij'aluu asaasa hayaatikum taqwallaahi. Bu'uura jiruu keessanii sodaa Rabbii godhadhaa. Sodaan Rabbii milkaa'ina waa maraati. Jireenyi namaa successful milkaa'ina waan jedhamu argatuudhaaf sodaan Rabbii dirqama. Dargaggeessi arra Rabbi sodaatee ibaada irratti jabaatee khayrii guddoo dalagate gaafa gaaddifni hin jirre aduun taakkuu namatti dhiyaattu gaafa san gaaddisa argata jedhan. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma laa dhilla illa dhilluhu. Nama torbaa Rabbiin ni gaaddiseessaf jedhan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Torban gaaddisa arshii Rabbii jala dhaabbatan keessa shaabun nasha'a fi cibaadatiillaahi azza wa jal. Dargaggeessa ibaadaa Rabbii irra guddate, dargaggeessa xaa'aa Rabbii irratti guddateedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Yeroo kamuu raaqibillaaha fi sirri wal calan, mul'isaa fi dhoysattillee Rabbii kee eeggadhu. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam dargaggeessa mucaa bareeda akkaanaaf sii kanaa maal dhaaman? Ihfadhillaaha yahfadhka. Rabbiin tiifadhu Rabbi si tiisa jedhaniin. Kanaaf obboleessa kiyya yaa dargaggeessa gadaa tana ardha jiraattu Rabbii kee tiifadhu, Rabbii kee eeggadhuun dhaamsa kiyya. Inni biroo utlubul ilm, beekumsa barbaada. Beekumsa yoo jedhu ilmii shari'aa ta'ee barumsa akaadaamii ta'ee roga hundaan barachuun dirqama ta'a. Namni dargaggummaan hin baranne dulluma gaabba. Karri gaafa dargaggummaa hin banamin dullumatti banatuu hin dandeettu. Biqilli ganaman tolin galgala yoo jallate qajeelfamuun isaa rakkisaadha. Yeroo dargaggummaa kana keessatti barumsa irratti fokus godhuun, barumsa irratti xiyyeeffachuun dirqama ta'a. Umriin namaa tun yoo dabarte hin deebitu. Dargaggummaan tun yoo dabarte hin deebitu. Kanaaf dulluma gaabbuu caala dargaggummaa keenyatti haa fayyadamnuun dhaamsa kiyya. Nama tokkotu layta shabaaban layta wahal yanfa'u laytu layta shabaaban bu'a fashtareetu jedhe. Way gaabbii kiyya, way sheenaa kiyya, gaabbii kiyya jechuun ardha way na fayyadaa jedhe. Osoo dargaggummaan ka gurguramtu taate maallaqaan bitadha jedhee dubbata. Yeroo kamuu dargaggummaan tun fursatun idhaa marrat laa ta'uud, carraa yoo nama jalaa darbee namaan deebineedha. Carraa kanaaguma inni nama bira jiru fayyadamuun dirqama. Waman calima anna shabaaba dayfun laa yacuud, namni dargaggummaan tun keessummaadha jedhee beeku yeroo ufitti fayyadama. Umrii tanaan barnoota irratti xiyyeeffata jechuu. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, namni caayaa dargaggeessaa, caayaa dargaggeettii jalatti ramadamtee jirtu barnoota irratti jabaadhuun dhaamsa. Inni biroo hiriyyaa gaarii filadhu. Saahibni yeroo kamuu gatii sitti godha yookaan gatii sirraa fuudha. Bakka teettu laalladhu, nama wajji deemtu laalladhu. Teessuma baddee dhaabatan komatiin nama wajji deemtu yeroo kamuu akkasanitti si madaalti shari'aan. Kanaaf Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam saahiba nama wajji deemtan irratti diin qiyaasan. Diin saahibuma kee irraa san dhaalta. Kanaafi saahiba keessan nama gaariitti fakkaachuun dirqama ta'a. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam mathalul jaliisu saalih wal jaliisu suu, fakkeenyi teessuma gaariitii fi fakkeenyi teessuma badaa akka nama shittoo afuufuutii fi buufaa afuufuutti fakkeessan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Namni teessuma tolee hiriyyaa gaarii wajji deemu
akka nama shittoo gurguruutti saahibeeti. Fakkeenyi kana namni shittoo gurguru kun yookaan shurufkaa bareedaa irraa argatta yookaan irraa bitatta yookaan inni nuu sii diba jechuudha. Namni buufaa afuufu kun yookaan shurufkaa badaa irraa argita yookaan huccuu keessi guba jechuudha. Kanaaf hiriyyaan gaariin gatii sitti godha bakka gaarii si dhaaba. Hiriyyaan badaan bakka badaa fi hamtuu si dhaaba. Atiin caayaa dargaggeessaa jalatti argamtu hiriyyaa si madaalu filadhu. Bakka malee hin dhaabatin, bakka si hin fakkaanne hin dhaabatin hin dhaamsa kiyya. Inni biroo yeroo dargaggummaa kana keessa jirru ibaadatti jabaachuun dirqama ta'a. Umrii teennaa arda jirru kana bareedumminni arda jiru kun yeroon arda jirtu kun boodan argamtu. Thalathatun idhaa marrat laa ta'uud. Wanni sadii yoo nama jala darbee namaan deebi'u jedhan. Aljamaalu washabaabu walwaqtu. Yeroo bal'ina qabanii fi dargaggummaa qabanii fi bareedumina qaban namaan deebi'u jechuudha. Kanaaf rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam اغتنم خمسا قبل خمسين واشان أصوان نشان ستين أفني سامد يدان سانكيسا شبابك قبل حرمك درجة جمعتي دلما دورا سامد يدان إذن درجة جمعة بودا وني أف دلما يرو بل إنك أبدو أصوان هوا سامن أصو بيزين تاني سامد يدان جروت أنت دو أدورا سامد يدان رسول ربي عليه الصلاة والسلام umriin namaa ka arda jiru kun hin ta'u. Yeroon adada lafti bariitee dhiituun umrii keennarraa hirdhataa jira. Wanni gabaabsee siin jedhu rabbiin sodaatuun, ibaadatti jabaachuun, yerootti fayyadamuun, hiriyyaa gaarii filatuun dhaamsa kiyya ka guyyaa hardhaatii aganarraa isinitti hin dheeressu. Haga sagantaa biraatiin walitti deebinutti nagaa kennuu jiraadha. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.